yoyi naga kesani mati wanchana lakinya baka jirta marati naga kusina aga kabu harasi mo video jabati waliti debi nature video raki satiska wali nilal one amazing app wakani mo app ya jaiba toko jenne kanjal kam iti fumne jira ye chud happy ba iya kanjala tan toko kabani sinip dihani akum video darbe rati wada sinip kali api chum kabani sinip dihani ye chuda video say lalu barbada ni mo umarre sinifanka dawat asin injer karbar nota tutun de min duamo kan YouTube channel la kenya farata ta subscribe go chung gramati kenya ti de bala masin injer ke subscribe go tani mko demo mala tu pe like ani yo kan mala tu bil la bu ke tiruf tu kun ol kan jedo ra kawachu tin video kenya yero nda ke sin ko ta si fadda asin injer ga 5 ke ko qabatani mo comment ratin uf parre sa asin injer na ya de ke sanisi video kan mo like tu kutine galla amma gara video kenya ti haye ga video kenya raki satismo apicha isargatu play store rati yechura play store rani argatu worba demo linkisa comment yelqabare sinifan ka yechura play store woronin beneshi kana yechura play store in pilpilana ma hunda rachira yechura qafor amadani yechin ilal kuno apinsa kana da yeche p15 jiramti kuno shi kana yechura prosa anu linkisa sinifan ka isatu fayedem tani baise garida yo sini indenda nitemo play store rafachu ni dandesu yechura amma seeni walin ilal yeroo duqtani seentan iskriinii irraati walpeeparii keessan ni jijjiira jechuudha tola egaa erga duqtanii seentanii kunu fuula kana qabatee isinif dhihaata jechuudha maal jettanii waa tokko wannu hin jedhina akkanattiin fayyadamtu jechuudha bilbila keessani yeroo namatti kennitanillee bifa kanaan namatti kennina namni hin burjaaja'a jechuudha sitingoota keessa jiranii fi wantoota inni keessa jiranii isinitti agarsiisa asuma fakkeenyaaf dishkinarii keessa seenuun barbaade asumarraa dishkinarii afaan oromoo an jedhuudhaan tuqaa jechuudha namas bilbiluun barbaade foonii keessan seenaa jechuudha waan baay'ee nama rakkisu hin qabu jechuudha sitingi keessa seenuu hin dandeessu jechuudha waan barbaadani amma asirratti kunoo bakkuma duwwaa gadi qabdu sekendii tokkoo fi hunda qabdani kunoo waan akkasii isiniif baatu tekeesa tirfeenansi kan jedhu kan gubbaa kanarraa sit kalam from apai kan jedhu kanarra on godhachuu ni dandeessu jechuudha wantoota asirra jiran onoo godhattan isuun fayyadamalee waan isiin miidhu hin qabu jechuudha enable shadow fa dudduuba isaati shadow itti kalarii kennuu ni dandeessu jechuudha fakkeenyaa amma kunoo ilaala kalarii isaa akkatti na jijjiire bifa garaagaraan jechuudha kanatti na fayyada jechuudha sitingootas keessa jiranii kunoo sitingi saayizii isaallee tottolchuu ni dandeessu amma saayizii amma fakkeenyaaf kunoo saayiziin isaa yoona jalaa xiqqaate ta'e kunoo akkanatti guddisuu ni dandeessu jechuudha xiqqeessuu simuu ni dandeessu jechuudha dalgas ni jira kunoo asoolee ni jira gadis ni jira akkanatti gara barbaadanitti saayizii isaa tolfachuu ni dandeessu jechuudha kana malees immoo sitingoota ajaa'ibaa jira jechuudha foontii isaas jijjiiruu ni dandeessu jechuudha foontii isinitti tolerra kaawwachuu ni dandeessu jechuudha nuu ilaalaa qaallaa kan isinitti tolee fi kan isin jaalattanirra kaawwachuu ni dandeessu ammas gadi qabnee teekes pirmaansii keessaa wantoota garaagaraa jijjiiruu fi sisirreessuu ni dandeessu jechuudha yeroo notifikeeshiniin faa seenuu kalarii itti kennuu faa ni dandeessu jechuudha kana malees immoo wantoota barbaadan asirraa sirreessuu ni dandeessu shaadoo kalarii irraallee kalarii itti kennuu ni dandeessu jechuudha ilaalaa kunoo bifa barbaadanii fi kalarii jaallattaniin jechuudha ammaa fi sanaan isaanii kunoo asirraas immoo inni ittaanuu jira perfeeraansi kan jedhu kanarra kunoo asirraa innis immoo wantoota garaagaraati jechuudha siistam baar yennaa jedhu kunoo gararraa kanatti kan argamu jechuudha ishii kalarii isaa siniif jijjiiraa jechuudha fi hidden system bars kan jedhu kanammoo on gochuu qabdu isa qofamuuti hundasaayyuu yoo on godhattan isiniif fayyisaa jechuudha baakgiraawundi isaallee jijjiiruu ni dandeessu jechuudha kunoo kan siistam baarii ofiisaati kalarii itti nagodhe jira argitan miti gubbaarraa akkatti jijjiiramaa jiru kunoo kallattii kanaan ilaalaa gara olii kanarraa kunoo kalarii akkanattiin jechuudha siistam baarii barbaadan fayyadamuu ni dandeessu jechuudha kana malees immoo wantoota garaagaraa keessatti argamaa jechuudha baakgiraawundi isaallee jijjiiruu ni dandeessu yoo hin jaalanne kunoo baakgiraawundi isaa dudduuba isaa jechuudha kalarii barbaadan kaawwachuu ni dandeessu jechuudha kalarii isinitti tolerra gurraachi baay'ee bareedaadha jechuudha kalarii isinitti tole kan barbaadan irra kaawwachuu ni dandeessu jechuudha perfeeraansi irraas immoo yoo barbaadan immoo kunoo baakgiraawundi meenji kan jedhu kanarra
suura keessan irra kaawwachuu ni dandeessu jechuudha. Dudduubaani suura barbaaddan fiddanii kalar kan jedhu kanatuttu suura barbaaddan fiddanii irra kaawwuu ni dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun waan kana filadhe jira. Kana daniin godha sana booda irra siniif ta'a jechuudha. Bifa kanaatiin kan barbaaddan waan barbaaddan gochuu ni dandeessu jechuudha. Kan biraan immoo fiicharriin as keessa jiru kanneen isin dhiba jedhee yaadu hin jiru jechuudha. Bifa kanaatiin appii kana hunda isaa fayyadamtu baay'ee namatti tola. Yeroo tokko tokko kanarra keessanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Inni sadaffaa immoo hayidaa appis kan jedhu kanammoo appiiwwan dhoksuudhaaf isin gargaara jechuudha. Fakkeenya asirraa afaan oromoo dikshinarii kan jedhu kana yoo hin barbaanne gadi qabee hayden appis kan jedhu kanarra afaan oromoo dikshinarii kan jedhu dhoksuu nan danda'a jechuudha. Dhoksetan jira jechuudha. Kun ammas immoo afaan oromoo dikshinarii lammataas immoo kun dhoksuu nan danda'a jechuudha. Dhokatee jira jechuudha. Deebisuudhaaf immoo achumarra dhaqeetan kana irraa kaaseetan deebisadha jechuudha. Kun lachuun isaa yoona deebi'ee jira. Afaan oromoo dikshinariin haala kanaatiin fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Fiicharoota keessa jiranii baay'ee namatti tola. Waan barbaaddan tuuttan yoo seentan hunduma akkuma bilbila keessanitti isin seensisa jechuudha. Appii baay'isee ajaa'iba taatedha. Itti fayyadamas ni jira yeroo tokko tokko yeroo hundas ta'uu baatu jechuudha. Viidiyoon ragaa kana fakkaatte akkasinitti tole abdii guutuudha kanan qabu. Next video ibidda ta'eetiin hanga walitti deebi'anitti kanneen YouTube channel keenya faaraa taata subscribe gochuun gara maatii keenyaatti dabalama. Warroonni dura turtan immoo like share namaa gochuu hin dagatinaa isin jenna. Gaaffiif qeeqaa fi wantoota barbaadan koomeentii irratti barreessaa isin jenna. Nagaan ta'a.